Biqilaa bishaanoo baastee kaatee sitti fakkaatee kottas. Oftee fiddee gaasho sin argadhe amma. Kottu gurbaa. Maal barbaadde? Maal barbaadan? Biqilaa bishaanoo baastee kaatee sitti fakkaatee kottas godhu. Maali? Maafin coofteera mamaa inni wantichi. Kunoo nogoree maan gaafin maanii wanti sin barbaadan. Kanan dubbistaa? Kana dubbisi maal jedha? Asitti fincaa'uuni dhorkaadha. Qarshii 200 nama adabsiisa. Nama adabsiisa. Kanaafiyyuu maali qabaree maal? Qarshii 200 kaffalii deemee akkanaan hin jenne qofa. Maaliin gifin qarshii 200 kaffalan? Abu dudda kee irratti hin fincaa'ee dudda kee barreeffamni akkas jedhu dudda kee irra jira. Akkan hin fincaa'ee iddoo kanatti. Maaltu ilaallata re'aan anu ofii isa nyaadhu san dhuguuf waan hin kaffalu dhabeera amma kan fincaa'anii san gadi naqee fedhanii kaffalaan. Sayyuu iddoon kun iyyuu carroo maana malee numti dhufeessitti fincaa'u. Miriindaa kana namatu naaf fedheen dhugee deebi'ee haala laamaan gajjalaa kana. International hoteelii dhageen miriindaa dhugee deebi'ee haala fincaa'aa miriindaati iddoon kun hin carroome sayyuu. Amma oduu akkasii qoosaa akkasiin irra dhaabaati. Annan gala. Kottu isa dhaqaayira. Kottas deebi. Sayyuun qaanoo laphee dhiibee haasaa. Fincaa'aa miriindaa dhiisee maaf kan wiskiin taane anaan maaltu nagashee waan seera irra jiruun si adabaa jira malee miti. Maali maal taatan isin nagaa miti karaa maal goonu jireenya biyya kana akkatti nu qabeessinis moorratti haadha isaa asii gadi mataa keessan nu dhooftu walitti akka maataan nu keessanii. Anaan waan na ilaallatu hin jiru amma kun gaheen hojii koodha waa'ee jireenya kee anaan nan gashu. Amma dafiitii qarshii kon alaadhu kanaan achi mangaagaa kee akkasitiin jalliseen akka Sudaanitti harca'uun sii godha. Maal taatan isin sanboo tiraanisfeeriin fudhattu gaafa mana argaluun tiraanisfeerii isinii godha akkaawuntii keessan qabadee deema. Transferii du'a isaa godhu transferii maaliin haa goota dura saamasti fincooftu fincaan kee fudhattee manatti hin galtu turte wanta akkas jedhamu hin jiru dafiiti birrii koo fidama. Haa ta'u gaa wanta barbaadan na godhaa malee anoo dumbulloo cabduu yuun qabu maaliin godhare maaliin silama hunannoo guutuu hojii ta'a turte miti eessi na ilaalta mini qaban fincaa maal amma kana biqilaan bishaan obaasaa sitti fakkaatee moo jalqabataa maal maamnan dhowwineere. Maaliin godhare yennoo biiroo gadhee magaajituu kiraa manaa jeemee kannara jedha warri manaa keessa jiran ibsanii mana takkatti mayyiin dibee jedhamu qabaane asukkeetti immoo karaa irra akkatti deemu na dhowwitu sin. Yoo namatti bilbilee waan badhe montaa. San dandeessa abbaa barbaaddeetti bilbiladhu amma birrii koo waan barbaadu. Dole sammo amma ni koluu waakinaa deebisuutti ni qaba gaa. Koluu waakinaa ba deebisu. Kunuun deebise. Hello. Maala beetuun karaa irra darbaa jiru maala fincaanuu amma hin cufaa. Dhuwaa makka jiinii tab godhe karaa irra dhaabadde achi booddee 200 gabbaaltu malee jettee na qabdee kun tasa ta'ee naa badha kunoo miriindaati naa bitte balaarraa na buuse amma dhuftee naa irraa kaffaltamoo maal wayya amma. Maal jetta beekuun asitti fincaanu waama ancufamu ancufa geessu xinnoo mashee karaarraa goree tab godhee asitti akka kunuun qabattee 200 naa jetta adabbi 200 adaba kee kaffaltu malee asii baamuu dandeessu naa jette kunoo karaarra naa badha gogee akka muka ibsa. Amma dhuftee naa kaffaltama maal wayya akka miriindaa natti bittetti. Dafi maaloo sinee gaabbe. Kottu gaa eenoo dudduubichuu marraadha. Dafi maaloo. Dhufaayeraa dafii jedhimme hojiidha. Maambataan dhukkubsitaa abbaati dhufaayeran siin jedhamti ani miriindaan dhugee machaa inni dhufee si bukkee gee machaa jira maasaa keetti. Inni fasiilaa dhanan deema kanu. Maal kuni? Ilaal kunoo dhufee wajjin haasee kan miriindaan haa biteessa. Rakkoo jira? Rakkoo jira yattaa rakkoo sammaa
amma biyya kana haga jira malee man. Maal ta'e jenna? Maal ta'e naan jettaa kunoo asitti fincaa'uun dhorkaadhaanii fincaa'u girgidaatti maxxansu. Keenyanitti gaafa maxxan sanatti dubbisaa micha dubbistaa gaafa dubbistu immoo maaltu yaa sammuu keetti dhufa seete maaltu miira kee keessa dhufa seete fincaan isa biyya hin jirre si qabata. Gaaficha immoo maal goota dhaabattee achitti fincoofte. Gaafa fincooftee bookaatu immoo maal godhu birrii fidii jedhu. Birrii meeqa ta'u birrii salphaati gaafatu birriin hin torbee tokkotti jiraadhu na gaafatu gooftaaf. Meeqottu si naa kaffali mee amma akka miriindaa naa kaffaltetti. Eessatti rakkan inni barraa'ee jiru? Kan ishee kana ammoo adduma dhaadhasaayyuu dugda irratti barreeffatteetu asitti fincaa'uun qarshii 200 namaa adabsiiseedha. Isa eessaa immoo si adabdi? Ati lafatti fincooftu immoo si adabdi. Maalati ashee irratti fincooftee lafatti fincoofteeni? Kaffaluu fi dhufteemni maaloo duuba heesta kaffalii fi tite. Reesitii barbaadna. Ribba lama naani? Amma daamti kun reesitii isaa barbaadna. Kan nagaasini haa ta'u. Nuki gaa. Oka addu mee borsi gaafachuu danda'u. Agarsiisee hin darba. Kana immoo maali waan akkamiin natti dhufe har'a immoo gudiidhaa'e. Namaan bu'ii jala nagar maal isaa jireenyiyyuu jechaa jira. Maal namaa bu'u.